Oduu ammeetiin ajajaa olaanaa WBO Jaalmarroo Dirribaa kaleessuma ministeera muummee Abiy Ahimad raasan Biraanuu Juulaattis qormaata tahanii waraana Jeneraal Dirribaa Mokonnon bobbaasan waliinis lola jabaa akka taasisan dhagahamee jira. Humna addaa duraaniif poolisii akkasumas milishaa dabalachuun giddu galeessaa fi lixatti bobbaasuun waraana bilisummaa Oromoo loluu kan jalqaban yommuu ta'u, ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo 4 kiiloo raasaa jiraachuu bosona taanii raasaa jiru. Marii marsaa lammaffaafis mootummaa dirqisiisuu isaanii ni yaadatama. Oromiyaa keessatti illee jeneraalota qofaa osoo hin taane aangoota hedduutti qormaata ta'utti kan jiru waraanni bilisummaa Oromoo kan jeneraal Jaalmarrootiin hoogganamu. Jeneraal Dirribaa Mokonnon waraana isaanii yeroo yerootti waraana WBO kan Jaalmarroon hoogganamuun qoramaa jiraachuu barame. WBO'n koomaandoo hanga raayyaatti wallaansoo qabuun kan duuta afaanota hedduu qabachuu hima. Garuu mootummaan lafoota dhuunfatee waraanni bilisummaa Oromoo bulchuu hin dandeenye jechuun hima. Mootummaan haa ta'u malee humna kana nan dhaaba jechuun marii kana dura taa'ame irratti jeneraal Dirribaa Mokonnon dubbatanii ture. Garuu mootummaan lafa dhuunfatee WBO'n bulchaa hin jiru jedha irra deddeebiin. Kanaanis jeneraal Dirribaa Mokonnon pireezidaantii Shimallis waliin ta'uudhaan humna dabalataa akka isaan barbaachisu gaafachaa jiraachuu fi shimeen fiild maarshaal Biraanuu Juulaatti bilbiluun humna dabalataa feena jechuun gaafataniirus. Deebiin fiild maarshaal Biraanuu Juulaa irraa kennames waraanni keenya hedduun lola naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru keessatti guutummaatti hirmaachaa waan jiraniif humna dabalataa isinii kenninu hin qabnu. Milishaaf poolisii dilee akkasumas loltoota kana dura walitti qabaatii humna dabalataa ijaaraa deebii jedhus kennan yeroo fi kaabineef kaadireen akkasumas hojjettoonni leenjii waraanaa fudhatan yeroo dura waraana kamiifiyyuu yeroo kamittiyyuu qophaa'uu akka qaban himanii ammaaf waraanni keenya hedduun mooraa leenjii keessatti leenjii fudhachaa jiran hanga xumuranitti jechuunis akeekkachiisan. Yeroo gara yerootti waraana bilisummaa Oromoo fi loltoota mootummaa koomaandoo hanga raayyaa ittisa biyyaa hanga milishaa gidduutti kutaalee Oromiyaa lixaa giddu galeessaa fi kaaba hundumaa keessatti waraanni jajjabaan guyyuma guyyuun akka adeemsifamutti itti fufee jira. WBO'nis qormaata maqaa waraana bilisummaa Oromoo jechuun hidhattoonni 4-5 akkasumas immoo kutaalee muraasaan of ijaaranii hannaa fi uummata dararuu irratti bobba'an qormaata jabaa akka itti ta'ee fi wallaansoo lama akka qabaa jirus hime. Kanaanis qaamota kana of keessaa qulqulleessaa jiraachuu fi kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessattis dhokatanii gochaawwan maqaa waraana bilisummaa Oromoo balleessu irratti waraana bobba'an irratti tarkaanfii deebii hin qabne kan fudhatuu fi cimsees ammoo waraanaan itti deemaa akka jiru akeekee jira. Odeessa gama kaabaa dhagaamteen ammoo miseensonni humnoota Tigraay mormii kaasan itti fufanii jiru. Miseensonni humnoota Tigraay kaffaltiin nuuf kaffalamuu qaba jechuunis jireenya gadadoo jiraachaa jirra addabaabaayii ba'uun mootummaa naannichaa irratti mormii erga dhageessisuu jalqabanii torban darbe. Mormiin kunis magaalota garaagaraatti itti fufe. Adda bilisummaa uummata Tigraay Abut kan humnoota kana waliin hidhata qaba jedhame humnoota kana fayyadamee caasaa bulchiinsa yeroo Tigraay duraanii deeksisee deeggartoota isaatiin bakka buuse jedhamee himatama. Kanaaf miseensonni humnoota Tigraay kaampii jiran sagantaa DDR jedhamu kan loltoota duraanii hiikachiisanii uummatatti makuutiin hidhannoo isaanii akka hin hiikanne gufachiise jedhe mootummaan federaalaa. Hidhattoota kaampiitti walitti qabamanii jiran kanaaf mootummaan naannoo Tigraay maallaqa biliyoonotaan lakkaa'amu kanfalaa jiraachuu pireezidaantiin duraanii bulchiinsa yeroo Tigraay Geetaachoo Raddaa kanaan dura dubbatan. Kanaanis maallaqni misooma naannichaaf ooluu qabu hin oollee jedhan. Abut gama isaatiin lafti naannoo Tigraay weerartootaan qabame hin gadhiifamne lammiileen buqqaafaman qe'eetti hin deebine mootummaan federaalaa waliigaltee Piriitooliyaa hojiirra oolchine jechuun komata. Abut humnoonni Tigraay hanga wantoonni kun hin milkoofnetti hidhannoo hiikkachuu hin qaban ejjennoo jedhus qaba jedhame. Hayyee kabajamtootaaf dhaggeeffattoota maatii walabummaa Pirees xumura sagantaa keenyaatti waan nu faana turtaniif ulfaadhaa isiniin jenna.